Akka mooltan daawwattoota keenya odammaaf kabaddee dhihaadeen isinitti himaan Badrii Yusufi. Wareegamuun miseensa waraana bilisummaa Oromoo qabsaawaa Kamaal Hebboo ergaa dhagaamee marsaalee hawaasummaa irratti oduu ijoo fi gaddaa tahee jira. Walaleessaa Ustaaz Kamaal Hebboo ajjeechaa artisti Haacaaluu Hundeessan booda qabsoo hidhannoo kan waraanni bilisummaa Oromoo adeemsisaa jirutti dabalamuun isaanii beekama. Erga dirree falmaa waraana bilisummaa Oromootti dabalameen boodas walaloo warraaysan waraana bilisummaa Oromoo onnachiisan agarsiisaa turee jira. Haa ta'u garuu tibbaa kana wareegamuun isaa ergaa dhaga'ameen booda namoonni hedduun gadda isaanii bifa garagaraatiin ibsanii jiru. Namni dhageettii guddaa qabaachaa ture Ustaaz Kamaal Kibbaa Baha Oromiyaa godina Baalee keessatti ajjeefame odeessi jedhu dhagamus garuu BBS maddeen walabarraan mirkaneeffanne. Dubbatan waraana bilisummaa Oromoo obbo Daatarbii wareegamuu Kamaal ilaalchisuun bakka itti wareegamee fi guyyaa itti wareegame akkanatti ibsan. Jaal Kamaal Hebboo kan waboo biras Oromoo bal'aa biras kabajaaf jaalatama hedduu qabu. Lola aanaa sirkaa naannoo Gobeessaatti kan gaafa waxabajjii 10 fi hanga waxabajjii 13 gaggeeffame turetti wareegame. Jaalawwan tokko biroo wajjin wareegame yeroo sana. Kan itti wareegame immoo utuu hidhattoota Shimallis warra gara gaara galamaatti deemaa jiranii utuu kuffisuu ofiisaa kufee akka bakka bu'aa dhaabaattis akka nama dhuunfaa tokkottis wanta baay'ee nama gaddisiisudha. Wanta anaan baay'ee na gaddisiisedha. Har'a warroonni fedhii mataa isaaniif jecha wareegama goota akkasii gad xiqqeessitanii guyyaa tokko akka Rabbii isin gaafatu akka isin irraanfatin isin yaadachiisuun barbaada. Namoonni waraana bilisummaa Oromoo deeggaran qabsaawaa Kamaal kaayyoo manaa bayeef jecha osoo lolarra jiru wareegame yoo jiran namoonni garii ammoo wal dhibdee waboo keessatti mudateen lubbuun isaa dabartee jechuudhaan ibsan. Walitti bu'iinsa fi wal waraansi gaanfa Afrikaa tibbanaa sadarkaa yaaddessarra gahee ji'a addi bilisummaa Oromoo ibsa baasen adoolessaa 2 bara 2022 sanbata kaleessaa ibsa kan baase addi bilisummaa Oromoo rakkoon bakka tokkotti dhalate bakka biratti babal'atuu fi if eeggannoo fi hubannoodhaan qabuu feesisaa jee. Geggeessitoonni paartii Biltsiginnaa adeemsaa maalla dhibdeen deemaa jiru jechuunis qeeqee jira. Dararamni duuti buqqaafamuu fi beelli jireenya ummatichaa guyyaa guyyaa ta'e jechuunis yaaddoo qabu ibsee jira addi bilisummaa Oromoo. Tibbana pirezidaantonni mootummaa naannoo Amaaraa fi mootummaa naannoo Oromiyaa Bahar Daaritti walgahii godhachuun riphxee loltoota Oromiyaa keessa jiraatan kan isaan Onag Shanee jedhanii yaaman irratti waraana labsanii jiru jee addi bilisummaa Oromoo ibsa isaa kanaan. Dabaluunis raayyaan ittisa biyyaa meeshaalee gurguddoo fe'atuun naannoo Amaararraa kallattii garagaraatiin Oromiyaa seenan jechuun himatee jira. Rakkoo maddi isaa siyaasaa ta'eef deebii akkanaa marsaalee hedduu deddeebi'anii kennuun fala hin ta'us jee addi bilisummaa Oromoo rakkoolee kanneen humna waraanan furuuf yaaluun bu'aa tokko akka hin buusne waggoottan 50 dabran agarree jirras jee. Miidhaa murnoota hawaasaa garagararra gahaa jiru kan yaadachiise addi bilisummaa Oromoo pirezidaantonni naannolee lameenii tarkaanfii lolaa labsuu kanarraa akka if qusatanii fi marii karaa nagayaatiin rakkoo jiru furuuf akka hojjetan yaamicha godhanii jiru. Ta'uu baannan dhiiga dhangala'uuf deemuu fi rakkoo ummata jidduutti hammaatu dararaa fi buqqaafamuu ummata nagayaa kanaan wal qabatee dhufuuf geggeessitoota kanneentu itti gaafatamaa jee addi bilisummaa Oromoo ibsa isaa kanaan. Naannoleen Itoophiyaa biroo dantaa waliinii obbolummaa hariiroo fi nagaan waliin jiraachuu ummata sabaaf sablammoota biyyattii jidduu jiru akka hin boronneef gochaa kana keessatti akka hin hirmaanne hubachiifnas jee injifannoo ummata Oromoof jechuun ibsa adoolessa 2 bara 2022 Finfinneerraa baase kanaan ibsee jira addi bilisummaa Oromoo. Sirna kabaja ayyaana irreessaa bara 2016 irratti jeequmsa ka'ee tureen Oromoonni ajjeefaman 600 ol ta'uu ragaaleen yeroo sanitti baanis ibsi mootummaan Itoophiyaa yeroo sanitti kenne namoonni du'an toora namoota 50 qofa jechuun isaa ni yaadatama. Namoota maatiin isaanii irreecha irratti jala ajjeefaman keessaa tokko obbo Taammiruu Bultooti. Obbo Taammiruun reeffa obboleessa isaanii Darajee Bultoo
toora reeffa namoota 600 fi wahii irratti galmeessanii hospitaala baafatu VOA'tti himanii jiru. Humnoonni mootummaa sirna dabree EPRDF agaazii jaaman onkoloolessa 2 bara 2016 ummata ayyaana irreechaaf goleelee Oromiyaa fi kutaalee biyyattii garaagararraa dhufan irratti dhukaasa banuun dhumaatii lammiilee nagayaaf sababa ta'an haati warraa Abdiisaa Booranaa Aadde Siifan Laggasaa ulfaa qabanii fi daa'imman dabalatee Oromoonni dhibbootan lakkaaman bara 2016 keessa ayyaana irreessaa hora harsadee Bishooftutti ajjeefamuun ni yaadatama. Poolisoonni achitti bobbaafaman sun boombii aaraa ija imimmeessuu fi dhukaasa jira roobsuun namoota hedduu lubbuu galaafatanii turan. Baay'ina uummatarraa kan ka'e namoonni hedduun holqatti walirraa kufuudhaan du'uun isaaniitis ni beekama. Mootummaan Itoophiyaa immoo ibsa yeroo san baase keessatti lakkoofsi namoota du'anii 50 qofa jedhee ture. Gabaasan Human Rights Watch yeroo sanitti baase ammoo namoota hallayyatti du'aniin alas kanneen rasaasan ajjeefaman akka jiran mirkaneesse. Obbo Taamiruun galmee namoota du'anii 600 keessaa reeffa obboleessa isaa darajee meeqarratti galmeessanii hospitaala akka baafatan ni ibsu. Obbo Taamiruun mana dubbisaa tokko obboleessa isaa wareegamaniif Oromoota kaaniif Bishooftutti qarshii miliyoona 1.2 ijaaranii faayidaaf akka oolchanillee himanii jiru. Sirni EPRDF kan taayitarraa ka'eef kan amma aangorra jiru bilisiginnaanis humnoota isaanii rasaasan nama ajjeesan seeratti dhiyeessanii gaafatan hin argamne. Ganna lameen dabran kana keessa ammoo mootummaan Itoophiyaa ayyaana irreessa irratti namoonni muraasni qofti akka argaman godhee ture. Kunis sababa koronaa vaayirasiitiin tahuu mootummaan Itoophiyaa himaa ture. Ameerikaa keessatti miseensonni poolisii 3 osoo xalayaa mana murtii irraa ba'ee qabatanii shakkamaa to'annoo jala oolchuuf deeman ajjeefamanii jedhame. Haleellaa bulchiinsa Kentaakii keessatti mudate kanaan poolisoonni 3 battalatti yoo ajjeefaman namoonni biraa 3 akka madaa'an poolisiin biyyattii mirkaneessee jira. Akka gabaasaa maddeenitti poolisoonni kanneen xalayaa nama mana keessatti jeequmsa uume jedhame manni murtii to'annoo jala akka oolu ajaje qabuuf battala mana namtichaa gaanitti dhukaasni itti banamee lubbuu isaanii dhaban. Joon Haanti ajajaa poolisii Filooridaa yeroo ta'an poolisoonni ajjeefaman yeroo mana shakkamaa ga'anitti akka ta'e maddeen ututti himanii jiru. Erga dhukaasni sa'aatii 3f adeemsifameen booda ammoo shakkamaan Laansi Stoorzi jedhamu maatii waliin mari'atee akka harka laatallee poolisiin biyyattii mirkaneessee jira. Namni kun poolisoota ajjeesuun himanni 2 kan irratti baname yeroo ta'u yaalii ajjeechan ammoo himataaleen 5 akka irratti dhihaatanis gabaafamee jira. Poolisoonni Filooridaa fi Kentaakii ajjechaa kanaan gadda itti dhagame ibsuun akka qoratamus gaafatanii jiru. Poolisoonni Naayijeeriyaa namoota 77 kanneen cherchii keessatti ugguraman baraaree jedhame. Akka gabaasaa maddeenitti daa'imman dabalatee yoo xiqqaate namoonni 77 waldaa amantii tokko keessatti ugguramanii turan baraaramuun ibsamee jira. Geggeessitoonni waldayichaa haala amanticha faallessuun Iyesuus Eblaa dabree keessa ni dhufa jechuun hordoftoota gowwoomsuun ji'oota hedduuf cherchii keessatti tursiisuun hordoftoonni waaqeffatuuf dhaqanis oduu tana ijaan arguuf ji'ootaaf akka achi turan gabaafamee jira. Taateen kunis kibba lixa Naayijeeriyaa kutaa Undoo jedhamu keessatti kan mudate yeroo ta'u dubartiin ijoolleen ishii jalaa badde takka waldaa sanitti ijoolleen ishii waan argamteef eeruu poolisiif laatameen poolisoonni achitti bobbaafamuun namoota 77 akka baraarantu gabaafame. Paastariin waldayichaa fi itti aanan isaanii to'annoo jala kan oolfaman yeroo ta'u shakkamtoota waldaa Hool Baabil Believers jedhaman irratti himata banuuf akka jiru poolisiin biyyattii beeksisee jira. Paastarii gargaaraa Piitar Asumoosaa ji'a Eblaa dabree keessa Iyesuus dhufuuf jira jechuun hordoftoota qalbii rarraasee oduu tana dhugoomsuuf ammoo hordoftoonni achitti argaman gowwoomfamanii yeroo dheeraaf akka achi turantu gabaafamee jira. Boodarra garuu dhufaatiin isaa ji'a fulbaanatti waan achi butameef hordoftoonni hangasitti geggeessitootaaf akka abboomamanii obsaan achi turan gorsaa tures jedhame. Kanneen amma uggura jala poolisiin baafaman keessatti daa'imman 26 namoota ga'eessota ta'an 43 fi ijoollonni 8 ni argamuu jedhamee jira. Akka amantiin kiristaanaa himtutti Iisan yookaan Iyesuus Kiristoos yeroo lammaffaaf deebi'ee ni dhufa. Kanaaf hordoftoonni tajaajiltoota amanuun ji'ootaaf dhufaatii Iyesuus abdiin akka eegan taasifamanis jedhamee jira. Tole daawwattoota keenya oduu namaaf qabannee dhiyaanne isaan gammadaa daawwattan ture an Badri Yusufi ulfaadha.